Islam ummanna boonsaa Rabbii guddaa gaditti ittiinan of ibsaa guutuu addunyaatti adii dhiiga keenya dhiiga islaamotaa yoomuu si waamnaanii nu keessa awwattaa nuti motokomne maqaa kee faarsinaa warra garaaf jiraatu hundaa si aarsinaa attaasuman dhokattu osoo islaamni jiru guddina kee jibbanii lagaan gargar hiiru duuba qofa miti ati keessa koo jirta bakkalcha barii taate bakka hundaatti iftaa diinii keenya bakkeen waan biraa odeessaa ati garuu ni iftaa duniyaaf wal akhiraa diinii koo haa odeessu salphina koo baay'eessaa ati waan na beektuuf maaltu na yaaddeessa akka keetiif malee rahmaan jiraachuun koo yaada keetii malee an har'a gahuun koo halkan hedduu taaree guyyaan gidiraa koo lakkaawwamee nuumu karoorri diinaa koo maqaa kan koon taane naaf laatus filannoo anaan na yaaddeessu waan jiruuf dura koo anoo yaaddoon qabu si waliin adeeme mo'adhee tangalaa lapheerraa si waame waa'ee koo odeessuuf diinii kaayeeffatus xalayyaa du'a koo irratti barreessus kan si faana ba'ee ni caala hundarraa ittiin dukkanaa'u boriis ta'ee har'aa namni kan madaalu irraa keessa laalee atoo kan keessaati maaltu siin madaalee hundumaa koo beektaa jaalala siif qabu kan keessa laphee koo ansi irraan fagaadhu oduu alagaatiin yoon kuufes nan ka'a ati badhaasaa kootii jireenyi si malee duwwaadhaam yaa gooftaa akhiira koo tolchi yaa mootii moototaa imimmaan gidiraa narraa dhangalaa'ee iyya koo gaafasi situu naaf dhaga'ee kaleessa ilaalee har'aaf hin gungumu abdiin sirraa qaba kan hin banne yoomu jalqabni koo si'i gulabni waa'ee koo yoomuu harkaan laadhu siif malee rahmaan koo. المنشد حمزة حارون.